Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Hayyee, haalaan gaariidha. Guyyaarraa wanti wal geennee fi akkuma beeytan social media kanarra kan deemaatiin hin ture. Ustaaz Ibsaa waa'ee baay'ee irraa kaasaniitiin hin jirani. Keessattuu nama seenaa guddaa qabu islaamummaa keessatti, tajaajila hawaasa islaamaa keessatti baddaa fi gammoojjii bahuudhaan, qorraa fi ho'allee kan jenne, barsiisummaa irraa kaanii hanga har'aatti hojii islaamaa boonsaa kan hojjechaatiin hin jiran Ustaaz Xaalibuu Ridallah yookaan Abdurrahmaan Huseen Ganamoo, Rabbiin isaan irraa haa jaalatu. Hojiin isaan hojjetan hojii hawaasa islaamaa irraa bakka bu'aniidha. Hojii kanaaf jecha halkaniif guyyaa aarsaa kaffalanii bakka hunda deemanii waamicha gara islaamummaatti daawaa ambiyootaa raawwachuu isaanii namni hunduyyuu ni beekaa, argutti jira. Kanaaf silaa ajandaan kun ajandaa miidiyaa irra dhufuu qabu utuu hin taane, silaa namoonni ummaa muraastaan keessan gurmaa'anii ijaaramanii hadiyyaa akka badhaasatti kan kennaniif ture. Ustaaz Xaalibuu Ridallaa bara 2000 ani yeroon beeku keessatti nama yeroo jalqabaatiif barattoota elementary irraa, high school irraa hanga yuunivarsiitiitti amiira jamaa gochuudhaan nama yeroo jalqabaatiif seenaa guddaa hojjeteedha. Karaan inni lafa kaa'eetiin hin deeme high school irraa hanga yuunivarsiitiitti tajaajilee kan itti fufaatiin hin jirudha. Akkasumas yeroo Ahbaashi dhufu san keessatti mormii Ahbaashi kallattiidhaan namni fuuldura dhaabbatee morme Ustaaz Xaalibuu Ridallaa. Sana booda biyya kana keessaa bahee yeroo sana keessatti gara biyya alaattis erga deemeen booda biyya Qaxar ture. Biyya Qaxar keessattis daawaa warra Musliima hin taane gara Islaamummaatti waamuu irratti hirmaate. Afrikaanota irraa namni inni falmii qofaan shaadaa qabsiisee gara Islaamummaatti fide namoota kuma hedduudha, kumaatamaan laakka'ama. Alhamdulillah, Rabbiin isaaf laaffisee asii bahee gaafa galus waan hawaasa kiyya tajaajiluu qabu hojjechuu qaba jedhee obboleewwan keenya kan biyya alaa jiran kallattii social mediatiin walitti hidhee akka isaan barnoota Islaamaa barataniif haalas mijeessee, sana booda mudaa qabatee gara biyyaatti nuu gale. TV humna qabu, akkasumas hojiin isaa hojii guddaadha. Sanittuu hin dhaabbanne. Har'a daawwan inni irratti hirmaate keessaa paastaroonni lakkoofsaan gara kumaatti dhihaatantu harka isaa irratti shaadaa qabate. Walumaa galatti namni harka Ustaaz Xaalibuu Ridallah irratti shaadaa qabate kan hin beekamne wajjiinuyyuu kan beekamu dhiifnee nama 50,000 oltu harka isaa irratti shaadaa qabate. Namni harka isaa irratti 50,000 ol shaadaa qabate yoo dubartootaa wajjiin buufata konkolaataa dhaqee hiriiru baay'ee namatti dhaga'ama. Osoo sagantaa san hin qaqqabin sagantaan jalaa dhumata. Kanaaf hundi keessanuu akkuma beektanitti tattaaffii duula bittaa konkolaataa Ustaaz Xaalibuu Ridallah jedhuun xiqqaa hanga guddaatti, dhiiraa hanga dubaraatti, ilmi namaa hundi isaa osoo irraa nafne irratti hirmaatee sagantaa kana milkeessuudhaaf guyyaa har'aa kallattii kanaan dhufnee waan jirruuf, hundi keessanuu isa kana share gochuudhaan namoota irratti affeeruu, ofii keessanilleef humna guutuudhaan of qopheessuu, waan qabdan ammuma transfer gochuudhaan ustaaza keenya jajjabeessinee hamilee itti horuun daawwaa irratti leenca taasifnee jajjabeessuun gahee muslimtoota hundaati. Dhimma kanaaf itti gaafatamummaa keenya baachuu qabna. Daawwaan kallattiilee hedduun godhama. Daawwaan tokko daawwaa qabeenyaan godhamu. Namni daawwaa qabeenyaan gochuu ni danda'a. Beekumsaan daawwaa gochuu ni danda'a. Humna isaatiin, ogummaa isaatiin, kanaa fi kanneen kana fakkaataniin ilmi namaa hundi ergaa islaamummaa daddabarsuu qaba. Yoo kana jennu daawwaa gochuun daa'ii islaamaa qofa irratti kan daangeffame osoo hin taane, hundi namaatu daawwaa gochuu qaba. Abbaan qabeenyaa daawwaa gochuu qaba. Daawwaan inni godhu sun daawwaa qabeenyaati. Qabeenyaan daa'iwwan utubuu qaba. Nama akka Ustaaz Xaalibu Ridallaa kana faa badhaasa konkolaataa fuudhee kennuufii qaba. Daawwan bifa kanaan utubama. Kanaaf ilaalcha negatiivawaa ta'an kan qoma keessa jiru san namni of keessaa baasuu qaba. Maaliif kuni hojii guddaadha, qabsoo guddaadha. Qabsoo guddaadha, baay'ee olaanaadha waan ta'eef kana irratti hirmaachuun, jajjabeessuun, hamilee itti horuun, utubuun, siif jirra, si duuka jirra, si waliin jirra, waan barbaaddu nu gaafadhu jechuun wajjiin dhaabbachuun gahee hawaasa islaamati. Namoota akkanaa hedduuyyuu hin qabnu, namoota muraasa. Qabna. Kallattii kamiiniyyuu jajjabeeffachuutu nurraa barbaachisa jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu of qopheessaa. Of qopheessaa waan gumaachitan, waan seenan isin yaadatuun ummata seenaa hojjatu ta'uu qabna malee ummata zeenaa dubbisee addunyaarraa deemu ta'uu hin qabnu. Kanaaf akka Ustaaz Abdallaa Idriis jedhe qaallichatu jedhan horii laga naqee lagaa booruudha. Horiin dhuguu dideefi jedhan. Dhuguu didee jennaaniin achumaan maal jedheen jedhan qaallichi dhuydan laga kana dhumtan bara kanaa jedheen jedhan. Kanaafuyyuu yoo dalaydan hadha seenaadha yookan sheenaadha jedhan Ustaaz Ibsaan. Akkasi kanaaf nuti ummata seenaa hojjetu malee ummata sheenaatii miti. Kana ta'uu hin qabnu. Ummata wacuu osoo hin taane ummata wacii ummata irraa buusu ta'uu qabna. Ummata wal jabeessu, ummata wal ijaaru, ummata hamilee walii ta'u, ummata kallattii hundaanuu ati fuuldura kiyyaami, ati beekaa kiyya si duuka jira, hayzoo, abshir, Akkana kan nurraa barbaachisu. Kanaaf hin rafinaati. Nama 3,500tu jira. Osoo bakka biraa taatee nama 15,000 yoo tana hiriira. Isin eessa jirtan? Ammallee as dachaa. Namoonni mana biraa bakka birootti bantanii jirtanillee har'a guyyaan guyyaa Ustaaz Xaalibuu Ridallaati. Guyyaan guyyaa Ustaaz Abdurrahmaan Huseen. Kanaafuu hundi keessanuu koottaa. Seenaa of qopheessaa inshaa Allah sagantaan eegaleetiniin jira bifa adda ta'een inshaa Allah hirmaannan guyyaa kaadhaa ka itti fufu ta'a waan ta'eef kanaaf hundi keessanuu waan qabdaniin kheyrii kanarratti Ustaaz Xaalibuu Ridallaah utubuun Islaamummaa deeggaruudha isiniin jedha haganumatti gabaabsa. Ayyee ulfaadhaa galatoomaa jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Waan isiniin jennu sagantaan amma kallattiidhaan itti seenna. Haasawa kana hundoonni haasofneefi nama takka takka kareef gara islaamummaa dhufaa jiru yookiin immoo nama waa'ee islaamaatu hin beeyne Ustaaz Xaalibuu barsiisuu jechuudha. Karaa gabaabatti. Nuural Hudaa beeyta Ustaaz Xaalibuun isa. Raadiyoo daandii haqaa ta'uu beekta Ustaaz Xaalib jechuun isa. Raadiyoo daandii haqaa Nuural Hudaa televizyiina Nuural Hudaa kallattii satalaayitiitiin tamsa'aa ture karaa gabaabaatti ispoonsara du'aataa, ispoonsara ulamaa'a, ispoonsara munshidootaa kan ture Ustaaz Xaalibuudha. Namoota hedduu kennama gargaraa qaban ka ol baase Ustaaz Xaalibuudha. Kanaaf Ustaaz Xaahir Galatoo ulfaadhaa galatoomaa akkaawantii jiddu jidduun isin achi nu himaatiin Akkasuma eenyu Abdii Raggaasaa namoota nuu kennu jalaa nuu dubbisaa. Har'aaf sagantaa deeggarsaa nuti nama meeqa barbaanna Ustaaz eenyu Ustaaz Najjash? Midhaan baha anis bara sin jira. Ayyee. Warra asii kun dubbuma irraa hin dandeenye. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jaallan kabajamoo. Ani waniin jechuu barbaadu Jechummaan hanga ammaa jenne keessaa jechuudha. Ustaad Xaalibuu Ridallaah maqaa jedhu kanaa fi isa gargaara jechuun walitti irratti hin deemtu. Isa gargaaruu hin deemnu nuti. Kanaaf Ustaad Xaalibuu dhugaa feetanii mee qilleensa irratti maqaa isaa dhaga'ee guyyaa 2 wal agarree jira. Wal hin beeknu. Hin dhageenye sagantaa isaa tana. Ustaad Ibsaadhaa wajji walii dawwallee amma hoteela amma jirru kana keessatti jechuudha. Hoteela kanatti Buna hojji dhuyneennee gad teenye sagantaa isaaniitiitu jira har'aan tana jennaan sagantaan isaanii wanni jaan hin jiru sagantaan tiyya jee gad taa'e anis namni itti dawwalle hundi akkas ja'a. Yoonii fi kaa ustaad Xaalibuudha gargaarra jennee jecha kanaan ibsinu taate namni lubbuu isaatii laffee hedduu jira bar namni jireenya kanaaf fiiggate hedduu jira nama laffee hunda gargaaruu qabna ture sila. Dhimma dhimma isaatii miti. Dhimma gartee waloodhaa bakka na bu'ee deeme. Ana bakka bu'eeti bakka dhaqe san dhaqe bakka keessa deeme. Namni diiniif deeme hundi bakka na bu'e an. Namni waan hawaasaatiif deeme bakka na bu'e. So if gargaaruu jaama malee namni isa gargaaruu miti tun. Silaatii dawwalleeti akkas sagantaateeti jira quba qabaadhu jennaan nu quba hin qabu nuti isa quba hin qabnu. Wanni kun waan keenya jenneeti itti jirra. Atis waan keeti yoo feete itti hirmaadhu yoo feete dhiisi. Ni taati ammas wanti. Waan Rabbi oofu jiru. Jechuun dur irraa eekkana. Kan agarree yaada as jala kennatus wanni hedduu irra laallu hin jirtu. Maaliif namuu waan qabu namaa kenna waan taate jecha. Warri nagatiifaatis nagatiifa sii kenna. Waan biraa eessaa fidee sii kenna. Ibiif akkasitti tolfame. Rabbiitu san isaa kenna. Kanaaf warra akkasii laalitaa irraan tanaa sagantaa teenya tokko tokkoon mana taa'uu jirtu sagantaa teeti. Sagantaa nama asirra taa'aa jiru kanaati. Sagantaa nama mana mana jiruuti. Sagantaa nama gartee yaada qabuuti, ka qabeenya qabuuti. Kanaaf amma kallattiidhaan Wanni ibsamuu qabu reefu ibsamee jira takka takkatti irra deebinee wanni akkasitti irra isinii deebinu hin jirtu kallattiidhaan. Ustaaz Xaalibuu warri dhiyoo tana 50,000 galu. Warri mee sheeri sheerii tana tolcha ammallee. Maal abboo sheeri sheeriin tolchine bar isin. Maal as tattaa'uun nama 3900 nama 4000f deemtanii. Share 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 godhaati waan kana waliin gahaa namoota hedduu itti fidi. Hunda sawaban naan iyyadhu. Waan gootee hunda hoga silkii tana tuquuf quba lafaa kaafte hunda sawaaba niyyadhu dalagaa kheyriidha ta da'waa gargaaruudha dalagaa bar bar xaalibuun miseensa nu heddummeessu jira bar miseensa namni akka isaaniititti islaamni yoonii fi nama dhallu qofa hisaabbanne jechuudha ijoolleen eda dhalatte ta islaamaa nama 10,000 yoo taate Ta Ustaaz Xaalibuun kophaa isaa nuu dahe yoo itti idaane lakkoofsi isii meeqa ta'a? Lakkoofsa meeqa hisaabu jirta? Rabbi qofa beeka. Nuuf dhalatee bar. Nuuf dayu jira odoon ulfaawin. Ganda keessa deemee afaaniini akka nuuf deebisu jira afaaniin dubbatee. Kanaaf namoota akkanaa hamma gama isaaniitiin namni ganaa da'waa keessa seenuuhu hogga akka nuti asii haasoynu kana arke jechuudha. Boo islaa akka tiktok irraa namaa kadhatanii makiinaa nama bituu taate. Tokko kaa'ee immoo makiinaa qarshii miliyoonni 5 fi miliyoon 6 miliyoon 10 namni tokko lafaa kee makiinaa ni fuudhee hin danda'u. Nuutu gadi galoo ta'e malee. Nu uummata karraa olii kan nuti qabnu kanaa beekee amma. Amma kan TikTok. Amma karraa olii namni TikTok. jechuun namni jabaan nuti qabnu karraa olii amma. TikTok. Xaalibuu riidan lafaa dhaabire. Karraa oliitii akkanaa Mannu qabnu TikTok qabnaaf. TikTok qabnaaf waan qabnu as baafne nuti illee. So warri duubaan dhuftanillee rabbuma irratti irkadhaa koottaa islaamni kana hunoo islaamni kan tiktok irra taa'ee namaa kadhatu kana ka makiinaa takka namni tokko akkana jedhee wanna jechuu hin dandeenye ammoo tanumaa kan salphanne ammaas isiinuu xiqqoo Sunuu hin jirtu sunuu mana hin jirtu. Sunuu mana hin jirtu jedhe. Sunuu hin jirtu sunuu mana hin jirtu akka nu harkaan taa'an. Amma isinirra dheerachuun barbaanne 200. qarshii 10,000 Nama 200. qarshii 10,000 nama 200. Tammaas hallayyatti isin dhiibne jechuudha. Hallayyatti isin dhiibne tan hin jiru ta maallaqa keetitti adagaa sirraa hin taane. 10,000. Ta dhaga'umaa fayyaa asirra teessee 10,000 jettee booda itti rakkattee qarshii 10,000 ta isaa san jettee dhokachuudhaan fitinaa nu gootu. Hogga silkii si jalaa kaafne silkii block nu godhuun cinqii nu gootu otoo hin taane garaa qulqulluudhaan da'waadhaaf miti ustaad Xaalibuu maqaan dhahin ammaan tana irraanfadhu isa hin jiru as keessa inni isan laallattu naafillee godhaan jenne Ispoonsara illee da'waati. gaafan haajallee ittiin qabummaas Waan arkate walitti daddarbatee nama ilmaan guddisuu dadhabellee miti. Nama ijoollee isaatiif rakkannee asirraa waa kadhannuu miti. Nama ifiif jaarrate mana isaa, nama jireenya isaa tolfate, tartiiba godhatee waan qabu walii bubuusee meeboo asirratti waa naa godhaati makiinaa takka naa fuudhaa jee ifi magaalaa keessa deddeemu. Hoggaa inni taaksii kana jette takka fudhachuu kee lakki tanan fuutu jedhanii ustaazii isaa harka qaban jechuudha. Kanaaf nama gargaarruu miti jechuu kiyya nuti nama nuti gargaarruu miti nama if gargaaree shuuf waan ittiin si caale kareefu asirra waan biraa haasoftu san hin baane. Jiruu isaa dandahee tirfitti sii dalagu jira kuulii sii ta'ee jechuudha. Ati silaa bar guyyaa dalagaa oltee galgala isaa maallaqa kennitee deemuu qabda gowwoomte malee gowwaadha si gargaaru jiraan sin jedhe. Guyyaa guutuu hurkaa hurkaa oltee silaa aboo naaf olteettee kafaltee fi deemuu qabda silaa bira. Maaliif? Tasaatis carraaqqatee teetis carraaqu jira. Waliin qabdan maali wanni kophaa dalagan gaara keessa deemee inni eenyutu idaa maaltu irra jira isa hasaaraa maaltu itti jira silaa liqii baankii tamiif irraa kafalu gaara keessa deemu islaamaa wajii hogga ganda kadhatu tun akkamitti tasaa qofa jettee haasoytaa wati hujii walooti hujii tasaa qofaa miti tun inni numaa'uu waa'ee isaa deebi'ee yaadda'uu hin qabu sila waa'ee jaartii isaa yaadda'uu hin qabu waa'ee ilmaan isaa yaadda'uu hin qabu waa'ee makiinaa isaa yaadda'uu hin qabu. Hogganiin bobbaajee silaa silkuma sirra dawwaluu qaba siitu dayyuusa malee. Kanaaf amma walillee wannan jennu walillee cafeenu hedduudha. Amma durallee waa hedduu gootanii waa hedduu goone warqaama tokko tokko as keessa qucaacuu jirra malee hawaasa keenya duriis ni beeyna wal beeyna. Kanaaf ammoo ammaan tana qarshii 10,000 nama 200. Baay'isi calculation fudhadhu ammaan tana qarshii meeqa ta'a? Anarraa qabi. Allahu akbar. Waluma asumarraa eegala. Sheekh Xaahir Akbar, takbir, Gaafa Ustaaz Najjaash Oduu nama gammachiisaa. afurii nama shantu as jira. Qo'a oduu gammachiisaa dura oduu gaddisiisaa dursina nuti keenya 10,000 10,000n tun xiqqoo gaddisiisuun ooltu. Oduu Ayyee. 10,000 anarraa qabaa jalqaba. Ustaaz Najjaash 10,000. Abdii Raggaasaa 10,000. Allahu Akbar. Ustaaz Tahir Galatoo 10,000. 10,000 nama meeqam? 50,000. Nama 50,000. Allahu Akbar. 40. 40. 40,000. 40,000. Haya amma as jalatti ida'uu namni dhibdi haa. Allahu Akbar. Amma asirratti Killee tana cabsine moo hin cabsine? Dafi harka Harka irraa kee kenne. harki kee barakaa. Qubni ati waan kanaan katabde kun arraan tana. Quba laal kheyrii malee waan biraa Rabbiin ifii dhorku. Hoggaan ifii ati akka kara sharriidhaa harka kee achi deebifte. Aywa. Ifumaa. Bar Rabbiin akka isaa ha Rabbiin laal Rabbiin warra Rabbi jaalatuu fi warra Rabbiin jaalatu jedhanii jira. Yuhibbuhum wa yuhibbuunahu warra jedhanii ni beektanii. Allahu Akbar. Laal gooftaan gabrichi gooftaa jaalatuun humaa miti sun aad malee miti aadaan. Ani Rabbi jaalachuun namoonni nama waan ifii olii Rabbii tokkichi kanuma jaalatamu kanuma sodaatamu ammoo Rabbii si jaalachuu dhoonni jabduun Rabbi si jaalachuu san akka itti beektu keessaa takka rakkoo irraa si dhorku. Maal inni ati har'a kenniteetu waan Rabbii wajji si dhorku hundarraa ta si dhorkitu. Rabbiin siif haa taasisu. Hoggaanii fi gartee ati gama isarraa Rabbi irraa akkana jettee abalu ati fammo bakka abalu faan jiranii maal goota hakaree jala katabanii san biraa si dhorka Rabbiin ifuma. Haa abalu faa wajji biraa maal goota jee Rabbiin ifumaaf biraa si kaasu. Takkasii Rabbi si haa godhu quba kee quba barakaadhaa harki kee harka barakaa si haa ta'u maallaqni kee maallaqa barakaa si haa ta'u. Nashidaa takka itti shiiti mee. Salawaatullaahi wa salaamullaahi salawaatullaahi wa salaamullaahi ummata Muhammad ta'uun carrarraahi alhamdulillaahi ummata Muhammad ta'uun carrarraahi alhamdulillaahi. Awoo gaafa qarshii kun irra kaayanaa jee. Daarektera televizhiina tokkoo ka konkolaataa tokkocha hin qabne mee naa fidi. Daarektera TV tahee konkolaataa mitii mana qaba, jiruu qaba, madda galii qaba. Namni har'a miidiyaan madda galii qabeenya guddaa ta'uu danda'a. Namni nyaatu dafee durooma. Ustaaz Xaalibuun osoo nama nyaate, osoo ummata nyaate, osoo ummatatti fayyadame nama har'a as jiru miti. Afaan beeka, dandeettii qaba, sammuu bilchaataa qaba. Nama waan namni biroo create godhuu hin dandeenye kalaqee uume isinii fidee qaba. Har'a osoo bakka fedhe qaxaramee hojii gurguddaa fedhe hojjete nama har'a jiruu ofii abbaa eenyumaa olitti illee hoogganee jiruu ofii bareechee jiraachuu danda'u baay'ee. Ustaaz Xaalib Ridallah. Sammuun ummata hooggantu osoo dhuunfatti deebitee bar. Ayyee. Sammuun ummata hooggantu, sammuun ummata tajaajiltu, sammuun ummata miliyoona fuuldura dhaabbattee hojii gurguddaa hojjettu osoo dhuunfatti deebite waan isin ofii goota bulcha beeka bar. Dhibdeen keessan teessisuu yoo didu haalli jireenya uummata keenyaa teessisuu dideeti jiruu dhuunfaa isaa lafatti gatee akkuma qabsaa'onni duraan dabarsan. Qabsoon qabsaa'aa qabdi. Qabsaa'aan ofuma qofa qaba ba'da Rabbiiti. Gaafa ibidda harkaan qabatu isiniif jedhee namni ummataaf jedhee gaafa namni ummata ibidda harkaan qabatu. Gaafa silaa biqiltuun bishaan keessaa biqiltu raajii miti. Biqiltuu ibidda keessaa biqiltuutu raajiidha. Namni gaafa iftee namaa ife hiikan qabu. Nama gaafa si dukkanaa'e si ifetu gatii qaba. Ustaas Xaalibu Ridallaaf har'a konkolaataa binna jennee TikTok irra wal gahuu matumti isaatu safuudha. Laal bitnee ganaa hin binna moo hin binnuu bituuf jalqabnee salphannee gallamoo jechaa sanii miti ni binna jennee har'a TikTok irratti nama gumaacha hagana gahu nu godhe. Nama galata meeqaatama isinirraa qabu nurraa qabu anarraa qabu. Anarraa qabu galata anarraa qabu. Har'a bituu dhabuu dadhabuu miti. Har'a eeynee TikTok irratti wal baanee akkaawuntii maqaa nama dhuunfaa nama guddaa saniitiin Facebook irratti maxxansinee itti kadhatu matumti isaatu safuudha fafa. Gochi hayyuu jabaa goota nama jajjaba qabnu ol baasanii TikTok irratti akka nama karaa gubbaa taa'ee kadhatutti itti kadhatuun nurraa dhaabbatuu qaba. Dhugaadha wanni deeggarsaaf godhan jira. Ummanni waloo. Dhaan ol rakkoon gurguddaan ummata irra gahe waan ummata ol baasanii walii kadhatu rakkoon qabu. Garuu namoota jajjaba safuu qaban, ulfina qaban, namooma qaban TikTokii fi akkaawuntii ol baafnee haga sadarkaa kana caccabuun, sadarkaa kana diigamuun, munaafiqoonni tokko tokko, warri gantuun, warri suuraa hoolaa uffatee yayyiin nu keessa tataa'u jira tokko tokko, warri killee biroo nu keessatti buufame, maqaa islaamaa baadhatee, maqaa gosaa baadhatee, maqaa naannoo baadhatee, hoolaan suuraa yayyii uffatee nu keessa jiru jira. Hoolaan warra yoo namoota jajjabaa, qabsaa'ota, gootota, hayyoota gargaaran jarri dalagattee nyaattu jedhu, munaafiqoota. Munaafiqummaa fi hafuurri wayita namarraa bahuun beekamu jedhanii har'a Ustaaz Xaalibu Ridallaa fudhaa. Fafa jedhee fudha. Ustaaz Xaalibuu namatti kalaa hin beekaa. Ani har'a isin agartan kun sababa Ustaaz Xaalibuu na bartan. Ibsaan sababa Xaalibuu na bartan isin. Maaliin? Nuural Hudaa dura na beektanii? Nuural Hudaatu ol na baase. Nuural Hudaa Ustaaz Xaalibuutu ol baase. Yaa Nuural Hudaa, ati alarraan baane qalbii teenya keessaa ol baate jedhe. Kamaal Hibboo gaafa nashidaa tokko hojjetee osoo hin waraabin duniyaa biraa akirame. Barreeffamni isii na bira jira. Yaa Nuural Hudaa, ati alarraan baane keessa keenyaan ol baate jedhe, ilma dhabaa ta'e. Har'a itti baanee gadi baanee kadhannee dhabnaan safuudha. Kadhachuufuu TikTok irra bahuunuu safuudhaa jedheen. Naa isinii gala na fakkaate. Har'a jecha hin barbaannu, boo'icha hin barbaannu, jechoota hin barbaannu, hojii qofa barbaanna. وتكلمنا أيديهم. Harkuma keessan tun dubbisa har'a. Harkummaan keessan nu haa dubbisu. Tunuu safuu akka Oromoo Muslimaatitti har'a booda TikTokiin gubbatti ol baanee hayyuuf beekaaf akkaawuntii maxxansinee kadhatuun nurraa haa dhaabbatu. Gareedhaan haa ijaaramnu. Namooma yoo qabaanne, safuu yoo qabaanne, aadaa Oromoo tan gatii walii beeytu san yoo qabaanne, dhuunfaadhaan keessoodhaan wal gargaarree abbootiin qabeenyaa lamaa sadi gargaaramuun safuu miti, aybii miti. Nabi Muhammaddu gargaarame. ما نفعني مال أحد، ما نفعني مال أبي بكر jedhee Nabi Muhammad. Qabeenyi nama tokkoon an fayyanne. Nabi Muhammaddu qabeenyatti ajame. Abi Bakri Nabi Muhammadin qabeenyaan bira dhaabbate bar. Nabi Muhammad qabeenyatti hajame. Diin kana utubuuf. Tokko qophii Islaamaatiin ergame. Fardi itti kennamee, qabeenyi isaa guduunfamee, Abdullah Mudaafaa ergame. Sahaabonni haga ardii Habashaa biyyoota adda addaa addunyaa keessa faca'an deeggarsa ummataatiin socho'an. Munaafiqootaa fi gantoonni hoolotiin yayyiin suuraa hoolotii uffattee nu keessa jirtu wayita waan biraa marqani goonni isa, wayita waan gara diinitti as deebi'an hantuuta bishaan bu'een garaagarummaa hin qabdu. Nuti ka barbaannu isaan hin dubbifne, nuti nama fakkeessituu hin barbaannu. Nama jechoota qofa hin barbaannu. Nama gochaa barbaanna. Baga walii jiraanne hayyoonni. Namoonni abbootiin gatii da'waa beektu, gatii diin kanaa beektu, akka itti diin kun as gahe beektu, uummanni keenya gargaare, ulamaa birallee dhaabbate, qubsiise, itti fuudhe, lafa muree kenne, mallaqa dhangalaase, qamadiif garbuun bira dhaabbatee diin kana qubsiise, darasaan kumaatamni isin agartan. Bifa kanaan as gahe diin al-Islaam. Uummanni keenya Arsii, Diida'a, Gadabii yookiin Baale jennee qooduu, Jimma, Boorana jennee qooduu miti. Diin kana kabaatee asin gahe uummata keenya. Dalagattee haa nyaattuun siistama munaafiqoonni ittiin du'aata afaan qaban namoota jajjaboo. Dalagattee nyaachuu wallaallee bara obboleessoo. Siif jecha gaaraa fi laggeen lakkaa'anii dukkana shirkii keessaa si baasuuf, dhoqqee jahlii keessaa si harkisuuf bitaa mirga keessa deemanii.